Akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya televiziyoonii Hararii sagantaa afaan Oromoorraa oduu yeroo kana waliin ani Muhammad Abdallaati nu waliin turan afeerraa keenya. Mootummaan naannoo Hararii ayyaana Shawwal sababeeffachuun ergaa baga geessanii dabarsanii jiru. Gabaasa Hamza Yusuf guutuu gabaasichaa akka itti aanutti isiniif dhiyeessa. Imbasileen Itoophiyaa biyyoota alaa garaagaraa irratti argaman ayyaana Shawwal sababeeffachuun daawwattoonni addunyaa miidhagina magaalaa Harar akka daawwatan waamicha dhiyeessan. Imbasiin Itoophiyaa United Kingdom, Turkey fi Belgium'itti argaman ayyaana Shawwal hordofuun daawwattoonni addunyaa fi Itoophiyaanonni biyya alaa jiraatan magaalaa seenaa qabeettii Harar akka daawwataniif waamicha dhiyeessanii jiru. Imbasileen kunneen fuula marsariitii hawaasummaa isaanii irratti ergaa dabarsaniin Harar ayyaana Shawwal baranaatiif keessummoota isii simachuuf qophii guutuu xumuruu isii beeksisan. Imbaasii Itoophiyaa Londonitti argamu ibsa baaseen magaalaan Harar Jogol kan galmee hambaa addunyaa UNESCO irratti galmaa'e muuziyeema seenaa jireenyaa ta'uu isii eeruun daandiiwwan dhiphoo magaalittii dallaawwan bifoota garaagaraan miidhaganii fi bakka awwaalcha durii daawwattootaaf muuxannoo addaa kan kennan ta'uu ibseetii jira. Akkasumas imbaasiin Itoophiyaa Turkee Ankaraatti argamu Shawwal gaheetii jira. Hararis qophiidha mata duree ijuun waamicha dabarsee jira. Daawwattoonni gara magaalaa seena qabeettii kanaatti imaluun kabaja ayyaana aadaa kana irratti akka hirmaatan afeerraa taasiseetii jira. Dabalataan daawwattoonni daandiiwwan dhiphoo magaalittii keessa deemuun iddoowwan seenaa fi golaambaa akka daawwatan akkasumas agarsiisa waraabessaa nyaachisuu kan sodaa fi dinqisiifannaa guutame akka daawwatan waamicha dhiyeesseetii jira. Gamiraatiin imbaasiin Itoophiyaa Brussels Belgium'itti argamu ayyaanni Shawwal duudhaa saba Hararii kan baroota dheeraaf itti fufee ibsituu eenyummaa isaanii ta'uu ibseetii jira. Ayyaanni kun muddee 2023 keessa UNESCOon hambaa kilaa godhuun galmaa'uun isaa ayyaanichaaf beekamtii idil addunyaaf kabaja addaa kan kennedha jechuun ibseetii jira. Ayyaanni Shawwal gatii aadaa qabaachuun alatti damee turizimii fi guddina dinagdee naannichaaf bu'aa guddaa akka qabu biiroon aadaa hambaa fi turizimii naannoo Hararii beeksiseetii jira. Ayyaanni kun gahee turizimii Harar ijaaruu fi hojii daldalaaf haala mijeessuuf gahee olaanaa taphachaa akka jirus ibsamee jira. Gabaasni kana Ayyuub Kazaaliiti, Hamza Yusuf ammoo dabalata qaba. Ayyaanni Shawwal sochii turizimii fi guddina dinagdee keessatti shoora olaanaa qabaachuu isaa biiroon aadaa hambaa fi turizimii naannoo Hararii beeksise. Ayyaanni kun uummata Hararii biratti bifa garaagaraatiin kan kabajamu yoo ta'u magaalaa Harar ijaaruu fi sochii daldalaa magaalattii dammaqsuu keessattis shoora guddaa kan qabu ta'uun ibsameetii jira. Ayyaanni Shawwal Harar keessatti waggaa waggaan bifa waan kabajamaa kan jiru yoo ta'u sooma Ramadaanaa hordofuun ji'aan soomanaa erga soomanamee booda guyyaa 8ffaa ji'a Shawwalaatti kan kabajamudha. Keessattuu karra Dallaa Jogol durii irratti sirnoonni aadaa, sirba aadaa fi uffannaan raawwatan ayyaanicha bifa amantaa irraa dabarsee gara agarsiisa aadaa guddaatti jijjiireetii jira. Haaluma kanaan sababa ayyaanichaatiin baay'inni daawwattoota biyya keessaa fi biyya alaa gara magaalattiitti dhufuu ni dabala. Sochiin kun damee turizimii naannichaa keessatti dhiibbaa gaarii kan qabu ta'uun ibsameetii jira. Keessattuu ayyaanni kun galmee hambaa kilaa UNESCO irratti galmaa'uun isaa xiyyeeffannoo addunyaa akka argatu keessumaa bifa gaarii Harar ijaaruu keessatti carraa guddaa kan uume ta'uun ni ibsama. Daayirektoreetii aadaa biiroo aadaa hambaa fi turizimii naannoo Hararii obbo Iskandar Abdurrahman akka ibsanitti ayyaanni Shawwal faayidaa dinagdee hedduu akka qabu ibsaniitii jiru. Kana malees Harar magaalaa nagaa jaalaa fi wal danda'u ta'uu isii addunyaatti beeksisuuf waltajjii guddaa ta'uu ibsaniitii jiru. Kaardii filannoo fudhachuun dirqama lammummaa bahachuu qofa osoo hin taane sirna dimokiraatawaa ijaaruu fi nagaa biyyattii mirkaneessuuf bu'uura guddaa ta'uu itti aanaan itti gaafatamaa paartii badhaadhinaa damee naannoo Hararii obbo Abdulakiim Umar ibsaniitii jiru. Itti aanaan itti gaafatamaa paartii badhaadhinaa naannoo Hararii obbo Abdulakiim Umar buufata filannoo yeroo daawwatanittis kaardii filannoo fudhataniitii jiru.
Itoophiyaa keessatti sirni dimokiraatawaa haqa akka dhugoomuuf lammiileen umriin isaanii sagalee kennuuf ga'an hundi filannoo kanarratti dammaqinaan akka hirmaatan ergaa isaanii dabarsanii jiru. Filannoo waliigalaa biyyaalessaa marsaa torbaffaa bilisa haqa qabeessa dimokiraatawaa fi amansiisaa akka ta'uuf filattoonni adeemsa kana keessatti kaardii fudhachuu irraa eegalee gahee isaanii akka ba'u waamicha dhiyeessanii jiru. Galmeen filattootaa naannoo Hararii aanaalee hunda keessatti cimee itti fufeetii jira. Hojiin misooma kooridarii magaalaa Jogolii fi naannoo isaatti adeemsifamaa jiru boca magaalattii durii osoo hin jijjiirin haaraatti bifa ammayyaa dabalaa jiras jedhameetii jira. Itti aantuun Koomishinii Jeneraalaa Manneen Sirreessaa Federaalaa Aadde Lubaabaa Jamaal hojiiwwan misooma kooridarii karaa mana amala sirreessaa naannichaatiin Jogola keessatti hojjetamaa jiran daawwatanii jiru. Gabaasa dabalataaf Geetnet Zawudee. Itti aantuun Koomishiinarii mana amala sirreessaa Federaalaa hojiiwwan kooridarii saayitii mana amala sirreessaa naannoo Jogolaatiin hojjetame daawwatanii jiru. Itti aantuun Koomishinar Lubaabaa Jamaal manni amala sirreessaa sirreeffama sirreessuun cinatti hojii akkana hojjechuun kan jajjabeeffamu ta'us ibsanii jiru. Itti aantuun Koomishiinaraa mana amala sirreessaa Federaalaa Koomishinar Lubaabaa Jamaal hojiiwwan kooridaraa Jogol keessatti mootummaan naannichaa saayitii mana amala sirreessaaf kenne hojjetame xumurame daawwatanii jiru. Itti aantuun Koomishiinaraa Federaalaa daawwii isaanii kana keessatti manni amala sirreessaa naannoo Hararii sirreeffama sirreessuun alatti hojiilee kooridarii humna namaa harkaa qabuun fayyadamuun hojii boonsaa akkana hojjechuun kan galateeffatamu ta'us ibsanii jiru. በጣም አመሰግናለሁ እኔም የፍቅር biyya jaalalaa fi wal danda'uu Harar dhufee hojii kooridaraa arguu kiyyaan baay'een gammade. Manni amala sirreessaa naannoo Hararii hojii kooridarii fudhatee hojjechuun isaa yaa'aa turistootaa akka dabalu godha. Kan biroo naannolee birootiifis muuxannoo gaarii ta'a. Sirreeffamaan tokko hojii kooridarii boonsaa akkanaa kana irratti hirmaachuun hojjechuun isaa xiinsammuu isaatiif gaarii akka ta'ee fi yeroo gara hawaasatti deebi'uuf fudhatama kan argatu ta'us ibsanii jiru. እኔ ለሌሎች ማረሚያ ቤቶች ትምህርት ይሆናል ብዬ ነው መጀመሪያ ላይ የወሰድኩት ለታራሚዎች የሚሰጠው ጥቅም namoota mana amala sirreessaa jiraniif bu'aan inni qabu boru yeroo bahan hojii dabdoota osoo hin taane hojii ofiisaanii uummatanii kan hojjetanidha. Mana amala sirreessaa keessatti muuxannoo hojii garaagaraa fudhatanii bahan. Hojii supervisionii naannoo Beenishaangul irraa gara naannoo Hararii dhufan obbo Yaayaa Yaasiin akka ibsanitti Harar akkuma maqaa isheetti miidhagdee bareedee arguu isaatiif kan isa gammachiise ibsuun muuxannoon mootummaan naannichaa hojii kooridaraa akkaataa dhaabbilee mootummaa saayitiin qoodee hojjete naannolee birootiifis muuxannoo ta'uu akka qabus eeranii jiru. ታሪካዊ የሆነውን ቦታ አሳድሶ biyya Harar biyya jaalalaati. Biyya seenaa qabdu kana keessatti hojiin kooridaraa seenaa duraan qabdu osoo hin jijjiirin bifa ammayyaatiin akkanatti hojjechuun hojii aarsaa guddaa gaafatudha. Gama birootiin mootummaan naannichaa hojii kooridarii dhaabbilee adda addaaf addaan qoodee akkanatti hojjechuun muuxannoo naannoo birootiif ni ta'a. Walumaa galatti mootummaan naannichaa hojiiwwan kooridaraa Jogolaa fi Jogolaan ala jiru magaalattii seenaa ishee qabdu osoo hin jijjiiratiin bifa ammayyaatiin kan hojjetame ta'us ibsanii jiru. Hojii gaggeessaan Oromiyaa Broadcasting Network fi dhaabbatichatti itti gaafatamtoonni sadarkaan jiran bakkeewwan hawwata turizimii adda addaa naannoo Hararii daawwataniiti jiru. Hojii gaggeessaan Oromiyaa Broadcasting Network obbo Fisaa Baraayinee fi itti gaafatamtoonni dhaabbatichaa bakkeewwan hawwata turizimii naannoo Hararii adda addaa daawwataniiti jiru. Qondaaltonni dhaabbatichaa iddoowwan misooma kooridarii Jogol mana aadaa Hararii muuziyeemii Aartii Raayinboo fi daandii yeroo baay'ee daandii guddugaleessaa jedhamuun beekamu dabalatee iddoowwan hawwataa adda addaa daawwatanii jiru. Daawwannaa kana irrattis itti gaafatamaan waajjira dhimmoota koominikeeshinii mootummaa naannoo Hararii obbo Enook Muluna, hojii gaggeessaan Oromiyaa Broadcasting Network obbo Fisaa Balaayinee fi qondaaltonni biroos argamaniiti jiru. Naannoo Hararitti misoomni kooridarii baadiyyaa gaggeeffamaa jiru jireenya keenya jijjiiraa jira jedhan qonnaan bultoonni fayyadamtoota manneen moodeelaa ta'an Aanaasoo fi Araddaa Burqaa. Gandoota moodeelaa aanichaatti babal'isuuf hojii marsaa itti aanutti deeggarsa mootummaa fi hirmaannaa uummataatiin manneen moodeelaa dabalataa 250 akka ijaaraman beeksifamee jira. Gabaasaa dabalataaf Tigist Ballaxaa waan walitti qindeeffatte qabdi.
Naannoo Hararitti misoomni koriidarii baadiyyaa jiruu fi jireenya qonnaan bultootaa jijjiiruun jireenya magaalaa akka jiraataniif kan isaan gargaare ta'u qonnaan bultoonni Aanaasoo fi Araddaa Burqaa Gandaawwal manneen moodeelaa argatan ibsan. Hojiiwwan misoomaa koriidarii baadiyyaa gaggeeffamaa jiran fayyadamummaa qonnaan bultootaa kan guddisanii fi garaagarummaa magaalaa fi baadiyyaa gidduu jiru dhiphisuuf hojiileen misoomaa koriidarii daandii baadiyyaa manneen moodeelaa ijaaruu fi bu'uuraaleen misoomaa hawaasa baadiyyaaf barbaachisu guutuuf hojiilee hedduutu hojjetamaa jira. Naannoo Hararii Aanaasoo fi Araddaa Burqaa Gandaawwalichi qonnaan bultoonni yeroo darbe manneen moodeelaa argatan turtii jessiisa quunnamtii naannoo Hararii waliin godhaniin akka jedhanitti kanaan dura faayidaa misoomaa koriidariif hubannoo gahaa kan hin qabne ta'uu kaasuun yeroo ammaa kana faayidaa fi bu'aa akkamii akka qabu ijaan arguu ibsaniiru. Anicha keessatti hojii misoomaa koriidarii baadiyyaaf xiyyeeffannoo addaa kennamuufiin hojjetamaa jiruuf qonnaan bultoonnis faayidaa hojii misooma kanaa hubachuun hojii irratti hirmaachuurraa eegalee kaka'umsa olaanaan deeggarsa barbaachisaa ta'e hunda taasisaa jiraachuu eeraniiru. Koriidara gizee jennu waan taate wallaalle dura amma seedaa gizee dhufe addaan babal'iseeti daandii dura miilaanuu deemuu hin dandeenye baajaajuu ol fuunee dhiibnee baafannee deemnuun durri gammachuun daandii nu bal'ate jechuudha. Osoo manaa silaa ijaaruu baatee hundumaa gammachuun ta'e daandummaan nu bal'atee deemuun kunu gammachuu guddaa toora dhagamee koriidarri kun haalaan nu gammachiise. Duraanillee odoon beekin koriidara kana dura eegalan kaati qashoo waan miidhamnu seeneeti jibbine jechuudha. Ammoo eegana oguu keessatti ilaalle nu gammachiise. Waan nu gammachiise bakka akkanatti ganaa eegituufillee dhaloonni jirus muuxannoo sanatti haa ijaaru jeeqa mootummaan keenya. Bakka nu jalqabsiise jechuudha. Qonnaan bultoonni kunneen wal qabsiisuun kanaan dura haala itti fayyadamisaa wallaaluun loonii fi nama waliin manumaa kutaa tokko keessa jiraachaa turu kaasuun yeroo ammaa kana mootummaan xiyyeeffannoo hawaasa baadiyyaaf kenneen qabeenyuma naannichatti argamuun bifaa fi duudhaa isaa osoo hin gadhiisiin manni jireenyaa sadarkaa isaa eeggate ijaaramuufitti kan gammadan ta'uu ibsaniiru. Yeroo ammaa kana jireenya baadiyyummaa keessaa ba'uun maatii isaanii waliin jireenya magaalomee jiraachaa kan jiran ta'uu ibsuun kana boodas hojiilee misoomaa mootummaan hojjetaman hunda deeggaruuf qophii ta'uu ibsaniiru. Mootummaan keenya asitti magaalumti nuun fedhe jechuudha. Magaalumti inni nuun barbaadan nuti dheessuu hin qabne. Irratti hirmaannee itti fufnee akka magaaloo nu asiinis abdii guddaa irraa qabna jechuudha. Manni itti bilcheeffatanii alawaadaanis kophu, manni hirriibaatis kophu, ijoolleetis kophu akkana jireenya gurguddaan irraa jijjiiranii jiran. Addunyaanis ilmaanis bakka takka ibiddiinis manuma tokko hin qabne mana lama rakkoo keessa guutuu asuma bilcheeffanna asuma lootiidhanna asuma ifii ciif rakkoo biraa rakkoo keessa oolne har'a immoo rakkoo keessa baane alhamdulillahi rabbil aalamiin jijjiiramte nurra mana adda addaa nu ijaare. Haala ammaan duraarraa muuxannoo ifa tokkoon nu seene jechuudha. Saniifuu bakka karaa misoomaattis ni guddanna waa hallattu. Bulchaan Aanaasoo fi obbo Abdii Awwal akka jedhanitti misoomni koriidarii baadiyyaa fayyadamummaa fi jireenya qonnaan bultootaa jijjiiruu keessatti bu'aa olaanaa akka qabu ibsuun addatti ammoo jiraachuu ammayyaa naannichatti dhugoomsuun bu'uuraalee misoomaa barbaachisoo guutuu keessatti gahee guddaa akka qabu eeraniiru. Manneen moodeelaa aanichatti ijaaraman hawaasa aanichaaf fakkeenyaa fi kaka'umsaa akka ta'uuf yaadamee kan ijaarame ta'uu kaasuun fuulduratti ammoo carraa dabalataa argameen aanicha keessatti manneen moodeelaa 250 deeggarsa mootummaa fi hirmaannaa uummataan ijaaruuf kan karoorfame ta'uu ibsaniiru.
SOS gandi daa'immanii waldaa ogeessota miidiyaa dubartoota Itoophiyaa damee Harar waliin ta'uun waltajjii hubannoo nageenya dijitaalaa ogeessotaaf qopheessee kenneetii jira. Waltajjicha irratti haala yeroo ammaa yaaddoon nageenya dijitaalaa gaazexeessitoota dubartootaa irratti mul'atee jiraachuun ibsameetii jira. Miidiyaaleen dijitaalaa gaazexeessitootaaf odeeffannoo saffisaan qaqqabsiisuuf deeggarsa guddaa kan kennan yoo ta'u, balaan nageenyaa kanaan wal qabatee dhufus dabalaa akka jiru waltajjicha irratti ibsameetii jira. Keessattuu haleellaan toora intarneetii irratti raawwatamu dhiphinaatiin sammuu guddaa fi miidhaa gama kanaan wal qabatee ogeessota irratti fidus akka jiru ibsameetii jira. Kanaan wal qabatee ogeessonni miidiyaa haleellaa saayibarii teekinooloojiin to'atame irratti akkamitti ofii fi odeeffannoo dhuunfaa isaanii eeguu akka qaban irratti mariin bal'aan gaggeeffameetii jira. Waltajjicha irratti dhaabbileen miidiyaa nageenya hojjettoota isaanii eeguuf itti gaafatamummaa olaanaa akka qaban ibsuun gaazexeessitoonni dubartootaa beekumsa teekinooloojiin of ga'umsuu fi nageenya odeeffannoo isaanii akka eegan waamicha dhiyeessaniitii jiru. Oduu maddeen biyyoolessaatiin ministeera muummee itti aanaa obbo Tamasgan Xuruunaa Itoophiyaan riiformii dinagdee biyya keessaa gaggeessuun damee investimentii dorgomaa ta'ee ijaaraa jirti jedhan. Oduu birootiin Itoophiyaan Afrikaa keessatti bakka investimentii adda duree taasisuuf tattaaffiin hojjetamaa jira jedhan ministeerri maallaqaa obbo Ahmad Shideen. Oduu maddeen biyyaalessaa garaagaraaf Muyyaddiin Muktaar dabalata qaba. Itoophiyaan damee investimentii dorgomaa ta'ee ijaaraa jirti jedhan obbo Tamasgan Xuruunaan. Ministeera muummee itti aanaan obbo Tamasgan Xuruunaan Itoophiyaan riiformii dinagdee biyya keessaa gaggeessuun damee investimentii dorgomaa ta'ee ijaaraa jirti kan jedhani. Foorumiin biizinasii olaanaan Afuraffaan Itoophiyaa keessatti investi godhaa jiru mata duree Itoophiyaa hojii biizinasiif qophoofte jedhuun gaggeeffamaati kan jiru. Obbo Tamasgan Xuruunaa sirna baniinsaa kanarratti argamuudhaan erga dabarsaniin hojii riiformii waggoota jijjiiramaa keessatti hojiirra oolee bu'aa qabatamaa fideeraas kan jedhani. Itoophiyaan riiformii kanaan durfamaa damee investimentii dorgomaatti tilmaamamuu danda'uu fi mijataa ta'e ijaaraa akka jirtudha kan dubbatanii. Akka ibsa obbo Tamasgan Xuruunaatti qaama riiformii dinagdee kanaa kan ta'an dameewwan investimentii adda addaa dorgommiidhaaf banaa gochuu fi sirna jijjiirraa maallaqaa alaa gabaan durfamu hojiirra oolchuun naannoo investimentii Itoophiyaa jaalatti mijataa akka ta'u kan gargaare ta'uudha kan eeranii. Naannoon investimentii Itoophiyaa qaamolee investi gochuu barbaadaniif guutumatti mijataa ta'uu kan ibsan obbo Tamasgan Xuruunaan hanga haalli jireenya lammiilee Itoophiyaa karaa hiikaa qabuun fayyaa'utti milkaa'ina hanga ammaatti argameen dagachuu akka hin qabnedha kan addeessanii. Foorumii kanarratti afayaa'iin mana maree federeeshinii obbo Aganyoo Tashaagar pireezidaantiin mana murtii olaanaa Teediroos Miratuu itti aanaan pireezidaantii paartii badhaadhinaa obbo Adam Faaraa fi hooggantoonni mootummaa olaanoo biroo argamaniiru. Foorumii har'aa fi boruu gaggeeffamu kanarratti bakka bu'oonni biyyoota adda addaa hirmaachaati kan jiru. Itoophiyaan Afrikaa keessatti bakka investimentii adda duree taasisuuf tattaaffiin taasifamaa jiraachuudha obbo Ahmad Shideen kan ibsanii. Foorumiin biizinasii olaanaan Afuraffaan Itoophiyaa keessatti investi godhaa jiru mata duree Itoophiyaa hojii biizinasiif qophoofte jedhuun gaggeeffamaati kan jiru. Itoophiyaan tumsa hawaasa idil addunyaa waliin qabdu cimsuu fi imala misooma damee dhuunfaatiin hoogganamu cimsuuf kutannoo qabdu kan agarsiisu ta'uudhaas obbo Ahmad Shideen kan eeranii. Mootummaan dinagdee banaa ijaaruuf riiformii hojiirra oolchaa kan jiru yommuu ta'u kunis dameen dhuunfaa investimentii fi carraa hojii uumuu keessatti gahee olaanaa akka taphatu taasisuudha kan ibsanii. Itoophiyaan Afrikaa keessatti bakka investimentii adda duree taasisuuf tattaaffiin taasifamaa jiraachuu kan ibsan obbo Ahmad Shideen jijjiiramni dinagdee sadarkaa addunyaatti milkaan walta'iinsa cimaa damee mootummaa fi dhuunfaa gidduu jiru irratti kan ijaarame ta'uudhaas kan eeranii. Investimentii kallattii alaa haalaan dabalaa dhufuu fi fedhiin idil addunyaa Itoophiyaa keessatti investi gochuuf qaban guddachaa akka jirus obbo Ahmad Shideen kan hubachiisan.
saffisni waliigalteewwan investimentii hojiirra ooluu akka danda'u kan taasise fooyyessa Itoophiyaan taasiftirraa kan ka'e ta'uu koomishinarri koomishinii investimentii Itoophiyaa Dooktar Zallaqaa Tamasgeen kan ibsanii. Koomishinarri koomishinii investimentii Itoophiyaa Dooktar Zallaqaa Tamasgeen ibsa kana kan kennan foorumii biizinesii olaanaa Afuraffaa Itoophiyaa keessatti investi godhaa jiru mata duree Itoophiyaan hojii biizinesiif qophoofte jedhuun gaggeeffamaa jiru irratti. Waltajjii investimentii Itoophiyaa isa sadaffaa bara darbee gaggeeffame irratti biyyoonni 58 ol bakka bu'ummaan kan hirmaatan yommuu ta'u, waliigalteewwan investimentii doolaara biliyoona takka tuqaa ja'a ol ta'an dhaabbilee gurguddoo shan waliin mallattaa'uu isaati kan hubachiisanii. Dhaabbilee waliigalteewwan kanneen waliin mallattaa'an hamma guutumatti hojiitti galuudhaas kan ibsanii. Dinagdeen Itoophiyaa guddachaa dhufuu fi haalli mijaan uumamuu isaatiin investoroota damee adda addaa irratti akka bobba'anii fi rakkoo bulchiinsaa waliin akka hiikuuf tajaajila elektirooniksii sadarkaa adda addaatti ni kennamaas kan jedhani. Tajaajilli humna ibsaa Itoophiyaa tajaajila iddoo tokko yeroo dhiyootti kan eegaluu fi waltajjiin kun carraa muuxannoo wal jijjiiruuf kan gargaaru ta'uudha kan hubachiisanii. Tajaajilli humna ibsaa Itoophiyaa maamiltoota isaa duraan jiranii fi haaraa ta'aniif akka biyyaatti lakkooftuu elektiriikii ismaartii ta'an 500,000 hojiirra oolchuuf akka jiru kan beeksise. Hojii gaggeessaan koominikeeshinii tajaajila humna ibsaa Itoophiyaa obbo Anwaar Abraar saffartuuwwan ammayyaa kunneen maamiltoonni dursanii kafalan gara wirtuuwwan tajaajilaa osoo hin deemin bilbila harka isaanii fayyadamuun kafaltii humna ibsaa raawwachuu akka danda'an kan gargaaru ta'uudha kan ibsanii. Piroojeektichi yeroo ammaa kana maamiltoonni 67,000 ol ta'an karaa appilikeeshinii mobaayilii baankii daldala Itoophiyaa Itiyoo Telekoomii fi baankii Awaashiin sa'aatii 24 torbanitti guyyaa torba haala mijaa'aa ta'een kafaltii humna ibsaa isaanii kafalaa jiraachuudha kan ibsanii. Piroojeektiin kun rakkoo kaardii dursee kafaluu dhabuu addaan jichitiinsaa fi maallaqa harkatti qabachuu kan hambisu ta'uudha kan ibsanii. Akkasumas sababa humna ol ka'aa irraa kan ka'e miidhaa qabeenyaa akka ittisu maamiltoonni karaa meeshaa isaaniif kenname fayyadama isaanii akka hordofan kan taasisu ta'uu kan ibsan yommuu ta'u, haalatti fayyadama isaanii qusachuu fi baasii hir'isuu akka danda'us himaniiru. Oduu maddeen alaatiin Afrikaan kibbaa Piriitooriyaatti manni murtii olaanaan poolisoota 12 irratti malaamaltummaa fi yakka hannaa cimaa himannaa baneetii jira. Pirezidaantii Siriil Ramaphoosaan akka jedhanitti himannaa fi qorannoon kun qaama sansalata malaamaltummaa dhaabbata poolisii kanaa cabsuuf taasifamaa jirudha jedhan. Gabaasa dabalataaf Jadiida Ahmad. Poolisoonni olaanoon 12 dhaabbata farra malaamaltummaa Afrikaa kibbaatiin qabaman malaamaltummaa fi hannaan shakkamanii mana murtii Piriitooriyaatti dhiyaatan. Qondaaltonni kunneen dhaabbata gahumsa hin qabne poolisiif tajaajila fayyaa fi nageenyaa kennuuf kontaraata dorgome tokko faayidaa dhuunfaa isaaniitiif jecha kontaraata akka mo'atu gargaaruun kan himatamani. Qondaaltonni kunneenis dhaabbata Meedikeer 24 jedhamuu fi abbaan qabeenyummaa isaa Vuusii Muuzii Kaat Maatlaalam kan garee yakkaa gurmaa'e waliin hidhata qaba jedhame amanamu dabalatee yakka hannaa fi malaamaltummaatiin himatamanii jiru. Abbaan alangaa Afrikaa kibbaa akka jedhanitti qondaaltonni to'annoo jala oolan tokko tokko miseensota koree caalbaasii kanaa yoo ta'an caalbaasii dhaabbatichaa kuffisuu otoo qabanii dambii cabsuun caalbaasii kana akka injifatan taasifamee jira jedhanii jiru. Dubbii himaan tajaajila poolisii Afrikaa kibbaa Atleenda Maazaa akka jedhanitti qorannoon gaggeeffame akka mul'isutti itti gaafatamaan koomishinii poolisiis dhimma kana keessa harka qabaachuu isaati. Qorannoon kun itti fufee kan jiru yoo ta'u poolisii uummataatiin amanamummaa ijaaruuf tattaaffiin taasifamaa jiras jedhanii jiru. Hidhaa fi himannaan kun kan dhiyaate qaama qorannoo pirezidaantii Siriil Ramaphoosaan sansalata malaamaltummaa humna poolisii biyyattii keessatti mul'ate akka cabsuuf ajajame keessaa tokko yoo ta'u bara darbee pirezidaantichi ministeera poolisii biyyattii hojiirraa akka ari'amu taasiseera. Paarlaamaan Afrikaa kibbaas poolisoonni olaanoon hooggantoota garee yakka raawwatan waliin dhoksaadhaan walitti dhufeenya qabanii fi malaamaltummaa kana faayidaaf jecha fudhatan irratti qorannoo adda addaa gaggeessaa jiraachuu All African News gabaasee jira. Egaan kabajamtoota daawwattoota keenya televezyiinii Hararii sagantaa afaan Oromoorraa oduu yeroo kanaaf jennee walitti qindeeffannee kanneen hanga ammaatti turanii qophiileen televezyiinii Harar kanneen afaan biroo itti fufuu gama kootiin horaa bulaa deebana.